Naftanyan Lamadan erkannu Lamadan erkidu Kalma anole Sidana anole Beta magisti Kesa jaramu kaba Kamili liku Sini Giptalan Nuti Oromon Sena lafa jirtu Osoo inaalin Minilikis Nu gabroomse Dargii fi Hayila Sillaasee Wayyaaneen ergatte Opiidiyoon Oromoo fixaa turte Wayyaanee jaarrate galma mootummaa namni harree isaa mul'ise Jawaar Mohammadi Wayyaaneen intalli isheef tolchite Opiidiyoo Jawaar Mohammadi dhiira godhe harree isaa ajjeesuuf akkamii sirra godhamte ummanni Oromoo ulillee fudhannu Itoophiyaa dullatti sabaa sablammii ajjeesanii abbaa lafaa lafarraa kaasanii Itoophiyaan jaaramtu hin jirtu federaalizimiin biitti guddatteetti bultu wal kabajanii wal dandeeyanii afaan fiitiin amantii fiitiin buluudha malee amantii takkaan alaabaa takkaan buluu hin barbaannu masaraa mootummaa mililikkaa'uun aanoolee dagachuudha calankoo dagachuudha calankoo maal akka taate osoo nu beekuu aanoolee maal akka ta'e mililik faarsuun abiyyirraan eeggamu namni ergamaan mootii goonee Jawaar Mohammadiin nuti keeyroon ajaja Jawaar malee abbaa feeten beeynu nuti karreen keeyroon wanni qabsooyneef Itoophiyaa dullatti sabaa sablammii dhabamsiiftee Sidaamaa Somaalee kaaftee mootummaa naannoo isaarraa buqqiftee Itoophiyaa duratti dura deebisuun hin barbaannu federaalizimiin biitti guddatteetti bultu afaanuma isaaniitiin guddatan malee naftanyaa ol qabanii siidaa mililikiif kanaan oolee dhugaa lafa jiru sodaachisuun hin fudhannu galma mootummaa kan kiiloo afur jiru mililikkinaa aanoolee ta'uu qaba federaalizimii jechuun gabroonfataaf gabroomaan dhugaa lafa jiru hubatee waliin bulla malee kabajaan guddoon sodaa masakkarsiifti kanaafuu abiyyiin naftanyaa sodaachuuf Hayila Sillaasee ol qabee aanoolee kaatee mililik ol qabee calankoo irraanfatee nurra leellisuuf irraan hin binnu Itoophiyaa takkitti amantii takkaan bultu alaabaa takkoon bultu afaan tokkoon barattu nuti ijaaruuf keeyroon hin qabsoofne
Qeerroon Oromoo fuulli dura keenyaas gadaan nama bulchu malee gadadoo namaa kaasuuf madaa walii tuttuquuf nuti hin qabsoofne. Jawaar Mohaammed. Sirlankees gurbataa harka biroofataan viidiyoo ergatu kabuu kaasee abiyyoon baasee waan sodaachisu Oromoo dagachuudha paarlaamarra taa'ee karaa cufuun aadaa durattiiti namni isa ol baase Qeerroo karaa cuftee miila isaa itti laafee harreen itti duutee atti rabbee malee biyya bilisummaan isa filtee miti. Qeerroon Oromoo ilii duutee abiyyi ol baafte ergama Jawaar fudhachuudhaan cufaa jechuun banaa jechuun Jawaar irraan yoo isa bulte malee Jawaar kabaju baattu malee Oromoon kabajne Jawaar sodaachisaa manatti lamatti ergaa Oromiyaan bulchitu Oromiyaa bakka buutu ummata naannoo sarraa buqqisuun federaalizimii ijaaruu miti. Biyyoonni guddatan kan federaalizimiin bulan walqixxummaa sabaa sablammiillee eeganiiti guddatan malee sirna naftanyaatiin hin guddatan. Tokko gabroomsaa kan gabroonfatamaa kaanee buluudhaaf kan itti qabsoofne wayyaanee kaafnee dargii dabamsiifnee Haile Sillaasee Minilik kaafnee har'a deebistee nurra dhaabu nuti Itoophiyaa akkasii jalatti hin bullu. Itoophiyaan naannoo hin qabne akka ilma aadaa hin qabneeti akka ilma abbaa hin qabneeti Oromiyaanis Oromooti Baardaaris Amaaraati Finfinneenis Oromooti Maqaleenis kanuma Tigreeti lafa abbaa keenyaa irraa dhiibamnee diinagdeenis booda taannee barnoota lamnee amma 150 nis gabroomnee Jawaariin tuttuqaan lafarraa ibsituudha. Yaa Oromoo Jawaar dura nuti dhuma bakka har'aa tana inni taa'ee boonusan Minilik san irratti aanoolee geessee siidaa calaqqoo dhaabee Sidaamaatis galchee Somaalee inni fitees galchee akkasitti dhugaa lafa jirtuun federaalizimii ijaarra. Akkas malee Haile Sillaasee Minilik faarsaa alaabaa isaanii ol qabatee afaan isaanii dubbatee Itoophiyaa hin barbaannu. Nuti Itoophiyaa akkasii hin barbaannu. Kan qabsoofneef kan karaa hiineef wayyaaneen isaan ergachuurraa bilisa baasuufi isaan ergachuurraa bilisa baasuufi raadiyoon wayyaaneen jarra.